Keessummaan keenya karraa kennaa Oromtitti welcome kenniyyee baga dhufte. Mee uummata kana salaama gaafadhu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa jirtu uummata keenya? Baga jiraattan. Alhamdulillah, nagaa kiyya. Kennaayyee, gaafa amantii Islaamaa kanatti dhuftu akkam jettee dhufte? Mee nuuf himi. Kanaan booda fayyinni kiyya laa ilaaha illallah qofa. Rabbi tokkicha malee gabbaramaan hin jiru. Kan dachee fi samii uume, kan yeroo isaa eegee dukkanaa'u, kan yeroo isaa eegee ifu, kan utubaa malee dhaabbate. Kennaa, ati maaliidha? እኔ ሙስሊም ነኝ። ሃይማኖቴ ደግሞ ኢስላም ነው። Kennaa, namni Islaamaa maal eeggataa jiraata? Mee nuuf himi. Eeggataa jiraata haramaaf halaala. Namni akki qabatee hin jedhamu wallaala. Kennaa, amantii Islaamaa Rabbiin abbaa jaalatee kenna. Ammallee irratti gasi haa jabeessu. Mee yeroo jalqabaa amantii Islaamaa kana qabattu akkam jettee qabatte? لا إله إلا الله ብቻ ነው ሰበቡ። دستور من الله ቁርአን ያነገቡ። Kennaa, mee qul wallahat nuu qara'i. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Kennaa, ati uummata kami? Mee nuuf himi. Filamtu ummata Nabi Muhammadi nu taasise Rabbi waahidu samadi. Ummata hundarraa kun sadarkaa qabdi. Kennaayyee, mee uummata kana salaama itti dhaammadhu. Salamtaa Islaamaan sinitti dhaammadha. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نرى جوابدها ميكلين سمرة نرى كبلدا. Assalaamu alaikum jennee salaamtaa warra jannataa. Assalaamu alaikum jennee salaam. Alayhi salaatu wassalaam waan jedhan, haqa dubbadhu, yoo haqa dubbachuu san keessa lubbuu keetu tullee baya osoo ka jedhan taate, Rabbii ati haqa san dubbatteef jechatu Rabbii santu si baasaa jedha. Rabbii ati haqa dubbatteef santu waan san keessaa si baasa jedha. Ani kana caala waan dubbadhullee hin qabu. Wallaahi, nama galtee nima galti, barumsa taati, barumsa guddaa ka sheekaatiifillee kaaniifillee. Irra hedduu, irra hedduu, irra hedduu wanni garaa na nyaate, nama diinni jaaladha. Diin tuqamullee hin danda'u, hin danda'u. Xaalibaa yoo laalu darasaa imimmaan qabadhee hin danda'u. Maaliifu himanii jiran, akkaataa diin itti dhufe kun akkaataa guddaa taphaa miti. Namni har'an tana ammoo tapha godhatee itti qalladee akkana dubban, akka feene dubbanna jedhee nama ifaajee waggaa meeqa diinitti ifaaje, afarii nyaachifna jedhee barumsa gara lamaaniinitu weel haa dhufu jechuun isheen dubbatanii jiran. Gara naan barbaade, barumsa gara naan barbaade. Dhiirri Rabbi ay jirti, koofiyaan laalin haa ta'u, osoo koofiyaan godhatin akkana godhattu jira ibiddi. Ijoolleen ay jirti, maddii kenna ijoollee baay'ee jira. Maal taatan silas koofiyaa bichaa laaltee sheekaa roobi amma waa beekasi fakkaata. Ijoollee akkana jirtu jira siin jedha, afaan buutaan bu'in. Maal taatan silaati koo qabdu. Meedaan ala si gooti ijoolleen, meedaan ala barumsa lamaanuu. Kanaaf warroonni ani na aarse guddaanoo jiraate, feemasummaa feemasii ta'e, waan barbaaddeen ta'e. Oromummaa akka Oromummaatti si jaalan. Laakiin Oromummaa fi diin wal keessa laaqina. Oromummaani sabummaan sirraa mulqamu. Ani saba Oromootiin irraa mulqamu, garuu diin hin mulqatina. Diin namarraa mulqamu. Akka nama diin beekuu taatee jaalan basiitii isaan jedhan san daliila fidamaa jettan. Eenyuun taateeti? Eessa qaraateeti ati? ما هو الدليل? Daliiluma jechuun maa hin awwalan? ما هو الدليل? Daliila fidaa jettee, ما هو الدليل awwala? Daliili maa? Eenyuun taateeti ammoo ati ka daliila gaafattu? Eessa qaraateeti ammoo masalaatam keessaa nama gaafatta ammoo? يا أيها الذين آمنوا jedhe qixxee bu'ee. يا أيها الناس hin jedhu bar. يا أيها الذين آمنوا jedha. Sifa warra mu'mintootaa waamee, يا أيها الذين آمنوا, Rabbi akkana jedhe jechaa fidaa daliila jedhe. Kanaaf obboloowwan kiyya, galatooma. Sheeka keenya baay'ee waan nu yaadachiiftanii natti kakaaftanii, yoo namni qoma dhaadhee hibaa jedhee har'a nu kaaftanii tasjiya nu gootan, jegnummaa natti uumte. Wallahi, namni akkanaa jegnummaa natti uumaa. Yoo qoman dhaadhee hibaa jette akka sheekaa roobee homaayyuu miti, homaan beekuan. Ijoolleen hin jirti, afaan leencaa buuta. Barumsa kaaniin illee afaan leencaa buuta jechuu barbaade. Haganumaan share share itti nuu gata, biraan nuu gaya. Feebasummaan isaa qilee haa bu'u. Akkana haqa himurraan deemina. Tiyyatan. Share godhaa inshallah. Share godhaa mee namni kumi takka share godhaa. Ustaad Hamzaanis, Ustaad Khaalidis, Abu Abdallaanis, Abu Yaastiris hundi isaaniitu ergaa jajjabaa haa dabarsanii akkasuma osoo gartee waan biratti hin dabarre uummata keenya ka walloorraa yeroo ammaan tanaa walloon cabnaan obboleeyyan kiyya beekaa dubbiin jajjabduudha. Walloon islaama ta'uu isiitiif yeroo hedduu miidhaa keessummeessaa jirti. Shee Abdulatiif walloo fa'aa jira mana hidhaa keessa ilaa ammaan tanaa kana murtii hin argatin. Ilaa ammaa mana hidhaa keessa jiru jechuudha. So isaaniifillee du'aa yaadachaa gorsi arraan tana obboleessi keenya ustaazni ustaaz Mu'aaz Nasiif dabarsan hunda namaa hulaatti dadhahe duuba. Warri ammaan tana haftanilleen taargeetuma kanarra dhaabbatanii uummata keenya ka walloo kanallee osoo hin dagannetti idduudhaan isaanillee yaadachaa inshallah dhaamsa bareedaatti nu dabarsaa warri as jala jirtan ammoo copy linkii fi shareii fi tap tapiin qofa nu gargaara. Daawaan wilii dagaayiti mataa ol qabachuu qabdi obboleeyyan keenya dammaqaa hirribarra. Tifufaa ustaada kiyya inshallah. جزاكم الله خيرا شيكان كيا والله رب أكنتي أكنتو والله ولد لفون كوني هدوتا كان قمتشيسي ربي فجان سنجالة ربي سبحانه وتعالى أما ليس دركاتي سلسنا على فودو أني والله بليس خين معاذ قوقما غرتي نمني هوغني في سر دبتي لما دردي بيتي دبتشون فايدان قبل لأنه هو أنه تدب النخناتو يو لما دلي دبت ميدوغا نما هيفتشيسو وني دين كوني روتيني hin qabu jaan subhaanallah hadiisuma tokko ani hime yoo gartee sheekaan roobe hime yoo abu yaasiris hime abu samraddiin hime nuti hundi yoo irra deebine himne wallahi rootiin hin qabu jaan waan saayinsiin ammarra dhaqabde duba waan takka rootiin silaa namni ni dadhabanii ifata waan biraa immoo haa ta'u obboleeyyan kiyya ani ergaa obboleessa kiyyaa gartee mu'aaz shaksiyyan nuti wajji guddanne waan dheeraa keessa waliinis dabarree nin beeka obboleessa kiyya rabbi jazaa isaa haa kafalu hoggaa akka dubbatu waa hedduu quuqama tokkorraa dubbate duba kun immoo waan nuti hundaa'u qalbii teenya nu dhahee nu dubbisee qabna obboleeyyan kiyya ani immoo wanni kanarratti gartee waa xiqqishu dabalachuu barbaadu maal seetan rabbi subhaanahu wa ta'aalaa nabi isaa muhammad alayhi salaatu wassalaam yeroon fi gartee fasdac bimaa tu'mar wa acrid ani iljaahiliin kai waan si ajajne dhaabbadhu gaafa je'eensanii nabi muhammad akka gartee mirgaa fi bita isaa laalee hin rabbashamne tashwiisha akka hin taane akka gartee duniyaa tana shayxaanillee itti hin banne ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين واسي خن قرآن خنا لكفتي مقا غرتي بيروان جرو دنيا إساني تلالتي وغرتي كانني زهرة الحياة الدنيا جي سورة طه خيستي كانني مو في شاكلي كان جتي وان قبض قدوا خن لكسين جي ربي سبحانه وتعالى وبلينتي والله دعوان يو ربي في جتش خطاتو تاتي ربي في جتش تكاتشو في اللي قباو yoo gartee tadhiyaa lubbuu baasuu nama gaafatte lubbuu baasuuf illee qophaa'u diiniif lubbuun teetuu yoo baate sadarkaa mitiisa. Tanaaf obboleeyyan kiyya namni rabbi subhaanahu wa ta'aalaa jaalachiisuu karoorri isaa ta'e yoo ilmi namaallee gartee jibbee akkuma ergamaan rabbi alayhi salaatu wassalaam baanu namni gartee isa jibbe kunillee boruu isa jaalachuuf ta'a. Ani hin dheeressu dhiifama naa godha obboleeyyan kiyya mu'aaz nurraa guutee jira. Ani akka hawaasa keenyatti hawaasa keenyaaf wanni ani dhaamu quduwaa keessan laalladhaa obboleeyyan kiyya. Namuma arra nuti as gubbaa haasofnu kuni akkuma reefu obboleessi kiyya jee namni gartee quduwaa godhatee jala deemu hawaasni keenya nama folowar guddaa qabu. Kanuma fasaadaa fi waan adda addaa hawaasa kana barsiisu akkasuma wajjin nama kana gartee duree godhatee jala bu'ee jala deema duuba obboleeyyan. Maaliif quduwaa godhanna nama akkanaa? Maaliif gizee fasaadaa sanis numaatu gartee fasaada saniif akka harka dha'u namaa nama keenyaatu godhatu obboleeyyan kiyya. Tanaaf nama duree godhattan nama jala deemtan laalladhaa sheekan babbareedaa kana hawaa takka isinirraa illee hin barbaanne rabbumaaf jecha gartee akhlaaqni keessan akka hin banne karaa rabbirraa akka hin baaneef isinitti himu kana isaan kana quduwaa godhadha. Isaan kana jala deema nama haqa isinitti himu hin jibbina obboleeyyan kiyya. Rabbi subhaanahu wa ta'ala immoo fasaada dura dhaabbachuun dirqama obboleeyyan kiyya. Yaa du'aata Yaa xaaliba ilmi, yaa nama Rabbi waa si barsiisee, gartee halluu Rabbii sadarkaa guddoo waan baratte dabarsuu Rabbi sii kanne, alhamdulillah jedhi. Aayata tana immoo sammuu tee keessa kaayadhu. فلما نسوا ما ذكروا به أنجينا الذين ينهون عن السوء. Yeroo fi isaan of dagatanii karaa kiyyarraa bahan, balaa gaafan fiduu deemu dura namni an najaa baafadhu jaa, isaan badiirraa dhaabbadhaa jiran jiru san dura achiin baafadha jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Isaan badii waliin laaku je. وأخذنا الذين ظلموا بعذاب بئيس بما كانوا يفسقون. ربين ربين نما غرتي ajaja Rabbii subhaanahu wa ta'ala karaa kanarra nama tiisu sadarkaa guddoodhatti godhe. Obboleeyyan kiyya, jabaadhaa. Fasaada akka hundattuu dura dhaabbadha, akka hundattuu dura dhaabbadha. Namni keenya maal siin jaa? Namni waan baranne kun ka aliif akkuma jee dhaabbatti muni ciifti hin beekne kun hawaasa kana burjaajeessa, itti wal fakkeessa. Ustaazni kun odoo Rabbiif jecha gartee kana gorsuu barbaadu ta'e, gama keessaatiin maalan gorsinee jaa? Gama keessaatiin akkamis si gorsa? Gama keessaatiin maal abbaa isa dalagaa isaati si barreessee, "Assalaamu alaikum, yaa ebaluu keenya, waan akkanaa maal goote?" Gahee ustaazaati miti duba kun. Bakka tanatti munkaraa fi fahshaa gargar baafna. Rabbiin wanni mu'mintoota dura dhaabbachuu ajaje, obboleeyyan kiyya, wanni dura dhaabbachuu ajaje munkara dura. Munkara jechuun badii dirree baafamtee dalagamte. Fahshaani waan gabrichaa fi Rabbii jidduu jiru sun iccitiidha, nam tokko dubbachuu hin ta'u. Nuti dalagaan teenya waan social media gubbaa ati gootee dhaachiftee itti dhaaddattee hawaasa kana gartee ittiin balleessu, akhlaaqa isaa fasaadeessuuf balleessuuf deemtu kana kan nuti dura dhaabbatan. Akkamitti dura dhaabbatan jennaan, akkuma Oromoonu jettu, maqaa gartee gabayatti nama bade gabayuma tolchan. Guyyaa gabayaa san guyyuma san tolfattaa jechuu. Maqaa as gubba fasaada deemu asuma gubbatti bakki itti dura dhaabbatanii. Kanaan immoo hawaasa keenya burjaajeessina. Yaa hawaasa keenya, quduwaa nama jala deemtan laalladhaa. Gartee hanqa dandeessanitti, obboleeyyan kiyya, dura dhaabbachuu itti haafuuf nuun ja'a. Jazaakumullahu khairan. Wallaahi dubbiitu gartee nu hundaa'uu dubbiseef malee waa gartee dubbii teessan gubbaan yaada kannachuuf illee miti. Jazaakumullahu khairan, obboleeyyan kiyya, galatooma. Jazakallahu khairan, ustaadha hiikaali. Asumaanuu namni na dhageessan hundi keessanuu, obboleeyyan keenya, hawaasa keenya Wallootiif sagalee tahaa hin dagatina. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Kabajamtoota obboleewwan keenya ka as gubbaa jirtanis, ka as jala jirtanis, bakka jirtanitti nageenya rahmaan isinii waliin nuuf haa ta'u isinii jecha, insha Allah. Akka gorsaatti ustaazoleen keenya wanni isaan nurraa hambisan takkailleen hin jiru. Insha Allah gorsa isaan nu dabarsan kanatti wal irraa fayyadamu irra itti milkaa'u Rabbi nu haa taasisu. Irra caalaan warra miidiyaa irra jirru numa wal argina. Garuu dawaa walii dhabnee, wal dhageettii walii dhabnee, wal quba dhabne malee, silaa waan kana dhaabsisuuf akka keenyatti irra hedduun keessanillee ni beeytanii. Mashaayikootuma as gubbaa jiran kanaan munkaraata asirra deemu kana, namoota qullaa wal dhaabu kana, namoota safuu walirraa fuudhe kana, safuu amantii ofiillee dhabeet, safuu oromummaa ofiillee dhabeet, safuu biyya ofiillee dhabe kana akkam gochuu qabna jennee yeroo dheeraa daddabarsineet mashaayikoota keenyaan mari'annee turre. Laakiin laabaas inni darbe darbe wal agganaanyoo yookiin wal argachuu hin dandeenye. Laakiin akka qeerrota yookiin ustaazoleedhuma warra akka amma as gubbaa waliin jirru kana yoo tahe malee, warra kaan warra gurguddaa inshallah da'awaadhumaa waammannaa sichi warruma akkasii kanaa wajjiniin munkaraata asirra deemu fuuldura dhaabbanneet inshallah akka munkaraanni kun gana nutti hin deebine, dhaloota dhufuufis akka hin dabarre akka taasifnu abdiin qaba. Ka itti aanu wanni irraa dubbatamuu qabu sila ka dabre darbeeti. Ummata keenya Walloo kanarraa waan xiqqoo isin yaadachiisuu barbaada. Kaleessa akkuma argitan ummata keenya, ummanni keenya Walloo akka argitan kaleessas nama hedduutu rukutamaa jira, nama hedduu dhumaa jira. Kana keessaa warri miidiyaa kana gubbaa famous qabna jedhullee, warri yeroo gameiitilleen as baheet, waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakatuh, game irratti dura irratti argamu, famousummaa irratti duratti argamu. Gaafa dhumaati irra caalaa nuti ummata an Oromoo qabsaa'ota Oromoo an Oromoo jedhee Oromummaa isaa miidiyuma qofarra leellisu gaafa kam nama cinaatti argama jennee yoo har'a lafa keenyu taarika isaa lafa keenyu tahe gaafa awwaalcha namaa maallaqa walitti qabu. Gaafa ruuxiin namaa jirtu ruuxii namaa hambisuuf maallaqa walitti qabuun hin jirtu. Gaafa ruuxiin namaa jirtu namaaf tumsuun hin jirtu. Reefka namaa awwaaluu irratti maallaqa walitti qabachuun duree jirra. Isa kana beekamaadha. Ummanni keenya Walloo diinni har'a osoo hin taane bara yeroo duraati irraa jalqabeetti ulaa isaanitti cabsuu joollee silaa har'a biyya kanaaf gaachana taatee jiraattu dhufanii yeroo yerootti xaragu yeroo yerootti ajjeesu haadha manarraa buqqisu manguddoo roorrisu isa kaan hidhu sanumaa waliin immoo aakhira keessa nasriin kanuma isaaniiti. Ilaa yoomii ummata Walloo kana irratti ummanni Oromoo callisee wallaala. Ilaa yoomii ummanni Walloo kun roorrifama. Maaliif roorroon gama kanatti hammaatalleen jennee gaaffii yoo kakaafnu taate tokkoffaa gaafa yeroo duraa san amantii irratti xiyyeeffatanii maal jedhan? Amantii keessan jijjiiraa gaafa dhufanii jedhaniin maal jijjiiran? Amantii hin jijjiirru afaan jijjiirra jedhanii gariin isaanii afaan jijjiire gariin numa dide. Walloon amantii ofii irratti dureedha. Namni tokko haaluu hin danda'u kana. Amantii ofii irratti jabaadha. Biyya ofii irratti illee jabaadha. Lafaaf lafee ofii mirga ofiitiin eegsifatan. Bakki diinni yeroo hundaa'u akkuma bineensi gaafa leenci bar gaafa bineensa qabatu bakka inni socho'uu hin dandeenye qabata beeki. Diinnis gaafa biyya tokko cabsuu barbaade saba tokko gaafa cabsuu barbaade kokkee silaa handhuura eddee jabduu ummata eegaa jirtu yookiin ulaa jabduu san dura banata. Ulaan jabduun ummata Oromoo qabdu tokko Walloodha. Kana namni tokko illeen mormuu hin danda'u. Bakka jaynummaan itti heddummaattu, bakka dhiirri lafaa fi lafee namaa kabachiiftu, bakka isa yoo cabsine bakki kaan laaftuudha jetteet yeroo mara bakka sana deddeebi'aa jirtu. Takkaan nassaramne. Ummanni keenya ummanni Walloo tahee ummanni saba Oromoos an Oromoo ofiin jedhu har'a gaafa Walloon gariin hidhameeti joolleen qeerroon hagi tokko haftee ummata keenyaaf waan tokko gochuu qabna gaafa jedhan ummanni Oromoo maa gurra irraa cufate hundi keessanuu yaa ummata keenya ummata kanaaf haga dandeenyetti sagalee illee taane du'aa illee goone waan biraa humna biraa hin qabnu maal goona yoo jettan humna caaluu qabdanii gadi baataniiti mana mana keessan keessattis rabbi kadhatan ka tokkoffaa ka lammaffaa ummata qeessaarraa buqqa'uu saniif haga dandeessanitti ummata diina fuuldura dhaabbatee wanni jedhaa jiruuf haga dandeessanitti gargaarsa gootanii ummata kanaaf tumsitanii an dhaabsi kiyya haganuma jazaakumullahu khayr. Assalaamu alaikum jennee salaamtaa warra jannataa. Assalaamu alaikum jennee salaamtaa.